Tole egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii kiyyaa akkam jirtu ani nagaa kootii galanni waaqayyoof haa ta'u mee akkam jirtu fayyuma keessanii jiruuf jireenya akkam turtiin keessan na bira hundumtu naguma galanni waaqa samii fi lafa uumeef haa ta'u jechuudha. Ameen egaa maarree ka irra baay'ee gammadee tanan jira jechuudha. Gara biyya kootii nagaan galuufan deema. Maarree kunis immoo gammachuu guddaadha jechuudha. Yaa obboloota koo biyya ofiitirraa egaa nagaan godaannee qormaatuma jiru keessa hundumayyuu dabarree immoo waaqayyo immoo harkaaf luka keenya fayyaa keenya guutuu nagaan gara biyya keenya galuun immoo waan hunda caala gammachuu guddaadha jechuudha. Gaa'is maaliif chaalenjii baay'eetu jira akkuma beektan biyya godaansa irratti jechuudha. Ijoollee waliin hojjetan walii galuun dhiisuu danda'ama. Madaamii fi waliin walii galuu dhiisuu danda'ama. Wantoonni uumamu hin beekamu kana keessa hundumayyuu qormaatuma hamaa keessa waaqayyo nu baasee nagaan nu eegee egaa gara biyya ofii galuun baay'ee wanta guddaadha jechuudha. Kanaafis immoo galanni waaqayyoof haa ta'u abbootii keenya qulqulloota gaggeessee karaa isaanii eebbisee kan nagaan immoo gammachuudhaan gara biyya isaaniitti waaqayyo kan isaan deebise nutillee ayyaanni abbootii keenya ararree nu gargaaree jira. Kadhannaan isaanii arjummaan isaanii waaqayyo gaarummaa isaa nu baay'isee nutillee akkuma abbootii keenya qulqulloota darbanii akkasuma karaa isaanii akkuma eebbiseef anaafillee karaa kunaa eebbisee waaqayyo gammachuudha fi gammachuu guddaadhaan guyyaa kana naaf kennee jira. Kanaaf immoo waaqayyoon koo guddaan galateeffadha jechuudha. Maaliif milkaa'inaan gara biyya ofii nagaan chaalenjii jiru dabarsanii galuun iyyuu wanna xiqqaa miti jechuudha. Kanaaf waaqayyoof galanni haa ta'u. Egaa asumaan obboleettii teenya Leelaa baga gammaddee waaqayyoo egaa maatii keetitti nagaan si haa galchu obboleettii keenya. Waaqayyoo egaa hundumtiyyuu qormaanni biyya lafaa kanarra baay'ee hedduudha. Maarree egaa sakandii takkatti aarii sakandii takkatti aarree bakka uf qabuu dadhabnu maarree kinuu haala kanaan qormaata keessaan baane keessatti nu gashuu danda'a. Kanaaf obboloota koo isinillee obboleettii teenya Leelaa ati baga gammaddee baga nagaan gara maatii kee geessee waaqayyo nagaan si haa galchu ammarree amiin. Waggaa 13 yookiin waggaa 14 booda egaa maarree gara biyya ishee galuuf deemti jechuudha. Hidhaa waggaa 14 kanaan booda jechuudha. Akkasumas obboloonni kiyya kan biraammoo maarree adiraa keessan of eeggadhaa. Biyya ormaa akkasiin hin nyaanne biyya ormaatitti biyya keessanitti namni kaa egaa maarree dogongoree hidhamuu danda'a. Gaafa hidhame garuu maatiin ofii deemin nama gaafata. Hiriyoonni ofii nama gaafatu biyya ofiitti irratti yoo ta'e jechuudha. Biyya ormaatti yoo ta'e garuu kuni hundumtiyyuu hin jiru jechuudha. Sammuun namaa namni mana hidhaa keessa taa'eeti miti manuma madaamii taa'etu cinqamee iddoodhuma hojiitu taa'ee cinqamee namni rakkoo irratti kufuu danda'a jechuudha. Obboleessa keenya Jaafar argitanii jirtu yeroo darbee waaqayyo isa yaa fayyisu jechuudha. Maaliif namni koobuma isaatu gaafa taa'eetu jedhu hin dhiphata. Dhiphinni sun gaafa baay'atee jedhe cinqatiin nama qaba. Achi baay'inni cinqamuu sun immoo gara dhibeetti jijjiirama jechuudha. Dhibee hin daawwamne dhibee doktorri nu arguu dhiisuu danda'utti jijjiiramuu danda'a. Dhibee hafuuraa nutti ta'ee dhibee hafuuraa kana immoo kan keessaa nu baasu waaqayyodha jechuudha. Kanaafuu obboloota koo egaa maarree argitanii jirtu obboleettii teenya yeroo baay'ee qarshiin irree walitti guurramee fi garuu bakka maaliif biyya ormaatti rakkinni namarra yoo ga'e baay'ee ulfaataadha. Kana waan ta'eef inaarina of qabaa jabaadha. Ijoollee waliin hojjettu waliin wal qoruu dandeessu garuu yaa waaqayyo obsanaa kenni yaa waaqayyo jedhaati. Waaqayyoon keessan kadhadhaa. Waaqayyoon keessan rakkina keessa sinaa baasu obboloota koo. Waaqayyoon keessan guyyaa hamaarraa sinaa qabu diina sin dogongorsee sakandii daqiiqa aarii daqiiqaa lamaan booda sinirraa dabartuuf kinoo ijoollee waliin hojjettan waliin wal rukuttanii wal dabaddabdanii mana hidhaa galuu dandeessu. Akkanumallee badii guddaa dalagdanii mana hidhaa galuu dandeessu. Kanuma hunda keessaa immoo waaqayyo nu eegee nu tiksee nagaan biyya keenyatti nu haa galchu. Obboloota koo godaansarra jirtan hunduma keessaniif kuni hawwii kooti. Egaa maarree gara biyya
galuudhaaf deemaa anillee gara biyyaa galee egaa walagarraa laayiviidhanis taananii inaasofna hin mari'anna. Ammasitti garuu dhaamsi koo kanan isinii dhaamu egaa maarree qarshiin hin quufamu qarshiin fedhiin ilma namaa kun egaa yaabboloota koo dhumas hin qabu goolabamuu hin danda'u waan ta'eef har'aa wanna tokko nan barbaade boru wanna tokko naawwaa akkas hawwiin ilma namaa dhaabii hin qabu waan ta'eef kanaafiyyuu hawwii keenya kanammoo guduunfinee gara fuulduraatti jechuudha. Ammaaf qarshii biyyatti gallee hojii muraasa ittiin banannee hojjechuu dandeenyu tokko lafa yoo kaawwanne isa boodammoo suuta hojjennee guddanne jennee asitti mana madaamii guddaa kana keessa teenyee nuti Itoophiyaatti gallee kophaa keenya mana madaamii kana ijaaruu hin dandeenyu waan ta'eef gadi jennee mana kireeffannee kilaasii takka fudhannee firaashii takkitti buusnee takka lama jennee achi hojii hojjennee guddachuu ni dandeenya. Kanaafuu murteessaa gara biyya galuudhaaf hin sodaatinaadha. Qarshii xinnoo yoo hojjettanii qabaattan qarshiidhuma xiqqoo saniin suuqii wayii banattanii sappoort of gochaati qibaatii keessan uffata keessan wanna tokko bibbitachaati abbaa warraa soo qabaattan hiriyaa soo qabaattan isaan immoo walitti fiddanii wal qarqaartanii guddatanii iddoo guddaa ga'uu ni dandeessu jechuudha. Ani qarshiin qabu jettanii qarshii xiqqoon qaba jettanii biyya ormaa irratti hin hafinaadha. Mana madaamii keessatti hin hafinaadha hin irraanfataminaadha sin jedha. Maaliif fedhiin ilma namaa hin dhumatu waggaa 2 waggaa 3 waggaa 4 yoo doon dabaladhee fedhiin kee ammasuma guddachaatii deema argitanii amma qarshiin namantiin hin jedhu san kana waan ta'eef obboloota koo murteessaa biyya ormaatirraa gara biyya keenyatti gallee hojii mataa keenya yaa xiqqaatu qabannee yaa hojjennu siniin jedha. Kan biraa immoo yeroo darbe viidiyoo wayii argitan ture birrii miiliyoona tokkoon qaba maalan hojjedha jettee mucayyoo wayii gaafii gaafatte maatti gootuun immoo maal si hojjette jedhanii miiliyoona tokko miti namni 100 qabaatuyyuu hojii yoo qabannaa itti beeke guddachuu ni danda'a jechuudha. Gaa'is kana waan ta'eef yaa dammaqnu umurii keenya xumuruu hin qabnu mana hormaatitti dadhabbiin nu seenaa dadhabaatii deemna amma akkanatti diimannee aduun nun arguu maalin jedhu garuu humni keenya fi keessi keenya ammuma waggaan dabalaatii deemu ammasuma dadhabaatii deemna ammasuma dhibeen qaamni keenya irra dhibee ofirraa dhoowwuu dadhabaatii deema seelonni keenya dadhabaatii deemu kana waan ta'eef egaa maarree murteessinee nagaan gara biyya keenyatti agallu isin jedha. YouTube chaanaalii kiyya seenatti subscribe gochuun dagatina. TikTok chaanaalii kiyya immoo follow share copy link gochuudhaan maatii ta'as isin jedha. Egaa biyyatti gallee egaa ingidihi waliin itti fufna jedhee waaqayyo irraa abdiin qaba. Ammaaf garuu waaqayyo kootiif galanni haa ta'u karaa koonaa eebbisee nagaan kan asiin naaf ga'e isiniin jedha. Rabbiif galanni haa ta'u isinirra jabaadhaa. Nagaan gara biyya keessanii waaqayyo hunduma keessaniyyuu ijoollee obboloota koo godaansarra jirtan rabbi nagaan gara ardii keessanii gara qe'ee biyya keessanitti gara maatii keessanitti sinaa makuu nagaan sinaa gashu isiniin jedha. Kuni ana obboleetti keessan adaaneseef egaa maarree hawwii guddaa kooti jechuudha. Itti fufna egaa waan hordoftaniif guddaa galatoomaa horaa bulaa turtii gaarii galatooma.